Rabbii Kaabaa Makkaa laa shariika laka. Kan qabne shariikaa Rabbii koo labbeeyka. Hajjii dirree Arafaa gabroottan wal harka. Rabbii koo nu geeysi ayyamni si harka. Rabbii koo nu geeysi ayyamni si harka. Hajji yoo ja'amu eerraa beekama, biyyaa yaadatama, iddoo sii himama, mootittii biyyoota Makkaa dubbatama. Ummul Quraa je'ee Rabbiitu nuuf hima, daawaan Islaaminnaa isiirraa raabsama, Makka biyya Nabii ergama aalama. Sallallaahu aleyhi wasallim tasliima. Isaaniin nuuf ibsee burqaa diin tirikaa Rabbii koo nu geessi hayyamni si harkaa. Jaarmayni Kaabaadhaa eenyuun ol fuudhama? Nabi Ibraahimii ta'uun yaadatama. Irra haa jiraatu nagaan Rabburrahmaan seenaa isaan kanaa himuuf na dirqama. Waa waliin naa deemuu kaayyoo koo qunnama guutuu osoo hin taane wanta tokkoo lama. Qalbii as deebisi koottu hoggu takka Rabbii koo nu geeysi ayyamni si harka. Nabi Ibraahimiis Rabbiin ni mokkore. Nabi Ibraahimiis Rabbiin ni mokkore. Amriilee gurguddoo murtiin itti dabre. Qormaata qorome fatanaarra tare. Hundaahuu daffanee takkaa kufee hin barre. Rabbiinis jaalatee xalayaa isaa mure. Jaalalloo isaa tahee fatanaa xumure. Abbaa obsa guddaa akka isaanii hin garre. Seenaa isaanii keessaa laalla takka takka. Rabbii koo nu geessi hayyamni si harkaa. Ilmaanillee dhabee baay'eedha rakkate, baay'eedha dullooman umriin ajjisiite. Eega umriin deemte Ismaa'il arkate, ilmuma kanattu fatanaan baay'atte. Jaalalti Khaaliqaa guddoo akka taate, jaalalti Khaaliqaa guddoo akka taate, kana adda baasuuf fatanaan dhiyaatte. Mee haa waliin laallu, na jalaa nafin kaa Rabbii koo nu geeysi ayyamni si harkaa. Seenaa guutuu miti waa'ee hajjii keessa, irra haa jiraatu nageenyi Rabbiisa, abbaa ambiyootaa dinqiidha obsisa. Wama hunda caalaa jaalachuu Rabbiisa, ajaja Rabbiisa hujiin agarsiisa. Inni askantu min zurriyyati biwaadin ghayri dhii zar'in inda baytika Rabbii koo nu geessi hayyamni si harkaa. Rabbii Kaabaa Makkaa laa shariika laka kan qabne shariika Rabbii koo labbeeyka Hajjii dirree Arafaa gabroottan wal harka Rabbii koo nu geessi hayyamni si harka Rabbii koo nu geessi hayyamni si harka. Jalqaba maatii isaa Makkarra qubsiisa. Jalqaba maatii isaa Makkarra qubsiisa. Ilma isaa Ismaa'il haadha wajji geeysa. Mucaan baay'ee xiqqaa kan luugu haadha isaa dhiisee biraa deema. Rabbi irratti obsa. Ajaja fudhatee fatanaadhaaf dhiisa. Obsi hayyoo Hajaraa si ajaa'ibsiisa. Jettee yaa nabiyyii maa kophaa nu keeysa haaya nun kaayinuu Rabbi ittiin obsa. Kan namni hin jirre mukkeen qofa caakkaa Rabbii koo nu geeysi ayyamni si harkaa. Mee osoo si taatee garaa of dandeeysa. Mee osoo si taatee garaa of dandeeysa. Ilmaan kee gaggaarii fuutee gaara keeysa, tan mana dhiifteehu qalbii si waswaasa. Gaafa biraa deemu hamaadha yaaddoonsa. Gariin Rabbiif jecha jabeeysa garaasa, ajaja Khaaliqaa fuudhee fiixaan baasa. Rabbirraa milkaawee garii Rabbi shakka, Rabbii koo nu geessi hayyamni si harkaa. Gammoojjii qilleensi kophaadha namarra, kophaa ta'anillee Rabbii wajji jira, dheebuudhaan rakkatan dhaba bishaaniirra. Namarraa fagoodha muka keeysa gaara, rakkoo baay'ee ture Rabbumaa gargaara. Marraa 7 fiigdee Safaa fi Marwarraa, barbaada bishaanii naannoo itti dararaa, bishaan baaseef Rabbiin ajajeef maleeykaa, Rabbii koo nu geeysi ayyamni si harkaa. Oowwaaf aduudharraa dheebuun dararraani, Rabbiin dirmateefi baheef bishaan sani. Walitti dhoorkiti guddatee yaanaani. Walitti dhoorkiti guddatee yaanaani. Walitti deddeebiftee yaa'oo dhoorkinaani. Maqaa bishaan sanii Zamzam ja'aniini. Warri hajjii dhaqan dhugan bishaan sanii achittis ni dhugan. Kaan guuttatan weelkaa Rabbii koo nu geessi hayyamni si harkaa. Nabi Ibraahimis gaafas Kaabaa ijaare, Nabi Ismaa'ili ilma isaa gargaare. Eega guddatee jabaatee dardaree, bu'uura ol fuudhee warra kaayee taree. Jaaranii xumuruun isaa waan dararre, jaaranii xumuruun isaa waan dararre, du'aa'ii godhanii jaaree gaa xumure. Yaa Rabbi, qeebali beeyti ijaaraa turre jedhanii kadhatan, si dhagayaa beekaa. Rabbii qoonu geeysi, hayyamni si harkaa. Rabbii kaabaa Makkaa, laa shariika laka, kan qabne shariikaa, Rabbii koo labbeeyka. Hajjii dirree rafaa, gabroota wal harkaa, Rabbii koo nu geessi, hayyamni si harkaa. Rabbii koo nu geessi, hayyamni si harkaa. Duraan ilmoon qabuu dhabeetu harkate, kanuma harkatee hugaara kaahin dhufte. Ammas jalaa nafneeta biraa dhalate. Yaa Nabi Ibraahim, fatanaa dabarte. Yaa Nabi Ibraahim, fatanaa dabarte, Khaliilur Rahmaanii tahuudhaan filamte. Kan fattaname kun baguma si taate. Wallaahi ansii quudhee sadarkaa teen harkaa. Rabbii koo nu geessi, hayyamni si harkaa. Hoggaa lafaa ka'uu dargaggoo umriinsaa, Nabi Ismaa'iliin jee abbaan isaa. Si qaluun of harki abjuu tiyya keessa, na ajaje Rabbiin hojjechuu amriisaa. Mee wanta kanarraa mee maal jechuu ta'eessa? Mee wanta kanarraa mee maal jechuu teessa? Kunoo dhageeffadhu deebii ilma isaa. Na harkuudhaaf teessa, akkaan ta'e obsaa, akkana jeeni deebiseef gaafiisaa. Ableesaa qabatee irra kaaya harkaa. Rabbii qoonu geessi, hayyamni si harkaa. Humaan sodaatinii jee yaa baabaa koo. Humaan sodaatinii jee yaa baabaa koo. Ilma jalqabaatiin ninuu bar tokko ciibsee akka qaluu fi ajaje Rabbiin koo. Silaa naasi taate wallaahi har'a rakko. Namatti hirkateef Rabbiin isaa hirkoo, ablee irra kaayyatee morma isaa walakkaa. Rabbii koo nu geessi, hayyamni si harkaa. Hogguu na gorraatu baabiyyee jeeni, lafan na gombise fuula nan laalini. Anis obsuun qabaa Rabbiin naan feenaani, yoon si rifachiise amrii ta'e hin dhiisini. Laalaa xiyya laaltee na qaluun didini. Har'a na gorraatus jannata wal harkaa. Rabbii koo nu geessi, hayyamni si harkaa. Gama Rabbiitirraa lallabaan godhame. Gama Rabbiitirraa lallabaan godhame. Yaa Nabiyyallah Ibraahim jedhame. Manaamni keetilleen dhugaa taasifame. Ajajni keenyalleen hojiirra oolfame. Galata isaanis jannataan baay'ilame. Kun mokkortii guddaa itti dabarfame. Lubbuun Ismaa'iilis gurraasaan furame. Korbeessaa qalame irraa bu'e bakka. Rabbii koo nu geessi, hayyamni si harkaa. Rabbii kaabaa Makkaa, laa shariika laka, kan qabne shariikaa, Rabbii koo labbeeyka. Hajjii dirree rafaa, gabroota wal harkaa, Rabbii koo nu geessi, hayyamni si harkaa. Rabbii koo nu geessi, hayyamni si harkaa. Bootaan hajjiif umraan irraa hidhatamtu iddoo shanii isin siifin himaa koottuu. Takka Zalhulayfaa, bootaa citaa qallaa warra Madiinaatiif naannoo isiif ollaa, achirraa hidhatan. Labbeeyka yaa Allah, miyaa bikka sanii kadhaqeetu laalaa. Summa yaa ilaahii, labbeeyka labbeeyka. Rabbii koo nu geessi, hayyamni si harkaa. Bar iddoo lammaffaa bootaan hajjeef umraa. Juhuufa jedhamti iddoo hidhannaarraa, kanneen akka Shaamiif ammaas biyya Misraa. Asirraa hidhatan, labbeeyka bihajjii yookaan bi umraa. Filistiiniif Lubnaan, Sooriyaan achirraa. Yoo Rabbiin nu geesse nu haa tollee carraa, hoggaasan nuun fedhee waa nu godhee bikka. Rabbii koo nu geessi, hayyamni si harkaa. Qarnal Manaazilii barbootaan sadaffaa, warra Riyaadii fi naannawa siisanfaa, achirraa hidhatan hundinuu yoomafa. Yalamlam jaamti bootaan afraffaati, biyya Yamanii fi naannawa isiiti. Ka karaa san deeman hundinuu achitti, Soomaaleef Keeniyaa biyya Itoophiyaati. Yaa Rabbi nu geessi, kunoo biyya sankaa. Rabbii koo nu geessi, hayyamni si harkaa. Zaatu Irqi jedhamti bootaan shanaffaati. Achirraa hidhatan warra Iraaqii fi Turkifaanis hundi. Kakaraa san dhufuus kabiraallee marte hidhatanii seenan biyya kabajaati. Kanneen himne kanaa iddoon hidhannaati. Asiin si gahuunis fadhuma Rabbiiti. Biyya isii dhaquuf maaramtu kee yakka. Rabbii koo nu geessi hayyamni si harkaa. Waan dubbachuuf kaane hundaa'uu xumurre. Waan dubbachuuf kaane hundaa'uu xumurre, faayidaa egereef Rabbiin nu gargaare. Tarii dogoggorre yooniif jarjarre, dhiifama nuu godha hadaraa akkan aarre. Dogongora hundarraa khaxaaramuun garre, innin dogongorre ilaahii gararre. Assalaamu alaykum, asumaan wal barre. Hajjiidha wal harkaan biyya Makkaa. Rabbii koo nu geessi hayyamni si harkaa. Rabbii kaabaa Makkaa laa shariika laka, kan qabne shariika, Rabbii koo labbeeyka. Hajjii dirree rafaa gabroota wal harkaa. Rabbii koo nu geessi hayyamni si harkaa. Rabbii koo nu geessi hayyamni si.